gammachiisu maaliif nagaan koo sidanaaf nagaan koo sidanaaf nagaan koo sidanaaf nagaan koo sidanaaf nagaan koo kan keessan immoo dinqiidha. Namni qabeenya isaa mana isaa gamoo isaatiin nagaa koo jedha. Maali Yesuus malee nagaan hin jiru moo? Simmalee ani maalan beeka? Simmalee nuree nagaan koo simmalee qabu michuu dhugaa simmalee nuree abbaa koo. Mee waan Yesuus siniif godhe natti himaa gabaabsaatiin. Kamiin jedheen kamiin isaa gaarummaa tanaaf qabdu gaarummaa tanaaf qabdu gaarummaa tanaaf qabdu. Hoo maal baay'eedhuma waan san dubbachuuf yerootu naan ga'u tilmaamu sammuu koo danda'u gaataa'ee jecha kan filadhu maal jedheen garaa keechibsadhu. Mana konkolaataa qabaannaan gaariidha garuu wanta akkasitti akka dhaadattan siin godhe memmee yoo taa'esi yoo ta'uu baate sinni asii ta'eeraan tolee na eegaa koo gubbasi mijaa'esi mijachuu baatu sinni asii ta'eeraan tolee na eegaa koo gubbasi. Ammoo isinitti kolfuu barbaadeera. Edaa lafuma duwwaatti akka kana otoo mana qabaatiin otoo gamoo qabaatiin otoo konkolaataan qabaatiin amma kana dhaadataa ooltanii. Wanti naatti badee hin jiru naatti tolee jira dhakunoo Kiristoos naaf kennameera qabeenya koo ta'ee guuteera mana koo. Wanti naatti badee hin jiru naatti tolee jira dhakunoo Kiristoos naaf kennameera qabeenya koo ta'ee guuteera mana koo. Ammayyuu gaaffii koonniisu siniif shakkaan jira abdiinumaan akkas faarfattu mooyuu waan saanoo siniif shakkeera. Hoomaa shakkinaa hin bannu nuti maminaa. Hoomaa shakkinaa hin bannu nuti maminaa. Akkasitti akka faarfattan siin godhe wanta akkasitti sin amansiise maalidha? Ifaare geechi keenya bakka licha barii kan caalu ergasatti maxxanne harka ormaan ilaallu harka ormaan ilaallu dukkanaa durraari'ee ifa guddaa isaanuuf baase imimmaan baara dheeraa waaqayyoo nurraa qoorse. Baay'ee namatti tolame haa ta'u mee osoo filannoon biraa isiniif kenname filannoo Yesuusiin alaa filannoon keessan maal ta'a? Filannoon kootii kan na baasu haalli jijjiiramus galsinniisu nan beekaa jireenyaaf akka taatu murteesseera gooftaatis nan gaattu. Hojjettanii sagalee keessan bareeda kana maal isinitti fakkaata faarfannaan istanii? Waan biraaf hin taa'u sichi kana booda sichi kana booda keessa kootti seentee ofiina dhuunfatteetta kan saana godhateera. Biyyi lafaa ho'isu biyyi lafaa jaallatu jibbitanii akkasii faarfattan. Natti ulfaatu iyyuu lafa hin kaa'u ba'aan ormaa moonarra hin taa'u ba'aan ormaa moonarra hin taa'u. Natti ulfaatu iyyuu lafa hin kaa'u ba'aan ormaa moonarra hin taa'u ba'aan ormaa moonarra hin taa'u. Tole haa ta'u mana keessan keessaa shinii isa waaqarraan abdannaa jettani mana gamoo konkolaataa qabduu jennaan olirraa qabnaan jettanii waan hin dubbaddu na wallaalchistanii haa ta'u garuu mana keessan keessaa maaltu baa mana keessan keessaa? Galaata yaa'ee dhumne mana koo jira.
Tutuqeena dammaqsee faarsinaan jedha. Ana kamiya callisaa ka'ee leellisaa. Utaalee buburraaqeen maqaansaa eebbisaa. Kan akkas galanni mana keessanii yaa'u qormaatan beektanii jechuudha. Otoo qormaanni jiraateen galateeffatan. Kanaaf qoramtanii beektan jechuudha. Qorameetu galtuun dhiiga kootiin silaalame. Kan kee ta'ee argame. Heedameetu seenaan jireenyaa koo barbaadame. Galmee kee keessa waarame. Baay'ee nama dhiba. Maaloo aduun fuula gara keessan. Namatti tolaa jira wati. Gara keessa yoo nufe fedhii qabdu. Gara isaa kootu jireenya argata. Gara isaa kootu jireenya dhaalta. Eshi gatiin ilma namaatiif baafame maalidha? Qaalidha gatiin koo dhiigaan bitame. Gati salphaa miti kan natti baafame. Amma garabba miti ta'eera mucaan kee. Biiftuu qajeelummaa uffadhe ayyaana kee. Eshi maal jennaan isaa gatii qaalii ta'e tokkicha ilma isaa dabarsee nuuf laate Kiristoosiini. Maal jennaan ree horaaraara kanaan gaafa faarseenu. Maal jenna ree waaqa kanaani. Maal jenna ree waaqa kanaani. Hin sagannaa bara baraani. Maal jenna ree abbaa kanaani. Maal jenna ree waaqa kanaani. Hin sagannaa bara baraani. Isa sagannuuf kana isa abdamnuuf kana waan hundumaa tuuffannee waan hundumaa dhiisnee sinaa wayya jennee isa duukaa baane kana in argina jettanii amantu. Nan argaa Yesuus koo nan argaa. Nan argaa abbaa koo nan argaa. Nan argaa Yesuus koo nan argaa. Nan argaa mootii koo nan argaa. Tolee mee saba taa'ee sin dhaggeeffachaa ture. Gaaffii gaafatamtaniif deebii deebisaa turtan kanaani maal jettuuni? Nufaammaa yoo abdiin jiraaye. Abdiin jira. Abdiin jira. Nufaammaa.